biyyi Itoophiyaa tun biyya amantiin takka qofti bulchuu turte. Biyyi Aasiyoonni qofti bulchuu turanii moo amantiin biraatis bulchitee jirti? Arraan tana seenaa dabarteerra jechuudha. If duuba deebine kan hojiin ilaallota keessaa hoo seenaa musliimotaa. Assalamu alaikum jajjalatamtoota kiyya qaqqaalii baga nagannaa dhuftan hedduu takkaan isin jaaladhu hunda keessanoo hedduun isin jaaladha hedduu akka malee jechuu galatoomaa waan maatii kiyya ta'u jirtaniif jecha jechuudha maal jaangaa aramne alal'ayin warra isaaniimi hundi keessanoo ija kiyyaa fi mataa kiyya gubbaa jirtan hedduu takkaan isin jaaladha arraan tanagaa seenaa akkaan bareeddu seenaa mi'ooyituu kan hojiin laallu deemnu taa jechuudha. Sanif dhugaa osoo gama seenaa keenyaa achi utaallee hin seeniin duratti chaayinaala kanaaf warri haaree taatan warri gaa jajjaalatamtoota keenya qaqqaalii itti idaamin yoo taatan jechuudha. Hundi keessanoo akka idamtaniin isiniin jaa bakka diimtuu san addeessuudhaan sabskiraayib godhaan isiniin jaa gama sagantaa keenyaa achitti haa dabarru. Biyya Itoophiyaa tana keessatti eega sahaabaan baqatanii as dhufan jechuu eega sanirraa eegalee jechuu eega islaamummaan Itoophiyaa tana keessa babal'achuu dhufterraa eegalee jechuudha mootummoota islaamaa yookiin mamlakaa islaamaa hedduu takkaatu gad dhaabbatee ture jechuudha. Garuu maaliif hin baranne nuti maaliif gizee kutaa 9:17 akkana barannu hunda maaliif nu hin barsiisne hin beekne tanaan sababniinis garuu akka yaada mataa kiyyatti akka taariikha keenya seenaa teenya seenaa islaamaa akka hin baratamne akka islaamni biyya kana keessatti waan akka hin qabne fakkeessuudhaaf jechuudha akka kana duratti jechuudha viidiyoo kana dubarratti kan hin dubbadhe jechuudha akka seenaa zombii balleessan sanitti jechuudha seenaa islaama Itoophiyaatis balleessan jechuudha hedduu takka nama aarsa hedduu takka aaruu ol nama aarsa hedduu takka jechuudha akka nuti seenaa teenya hin baranne nu godhanii jechuudha saniif maal. Yaadu turre hundi keenyaa jechuudha islaamni biyya kana keessatti mamlakaa takka akka hin qabne yaadu turre jechuudha garuu tun hundinuu dogongora. Gizeen an amma akkana jiru jechuudha irreedduun keessan islaamni barnoota sanitti zamana sanitti barnoota akka hin baratamne akka hin baranne dhorkuu turanii akka hin barreessine dhorkuu turanii jechuun keessan hin oolama garuu waan akkaan ajaa'iba sanitti ta'urraa san dura turre mamlakaan islaamaa innaawa qaroomina islaamaarraa kan ka'e jechuudha islaamni. Maallaqa mataa isaa qabaachuu ture jechuudha. Keessaaf mamlakaan jechuudha tan Itoophiyaa keessa gadhaabbachuu turte maallaqa mataa isaanii qabaachuu turanii jechuudha. Waan akkaan ammallee ajaa'iba sanitti ta'urra osoo Istaanbul yookiin Tangaa Konstantiiniyaan osoo hin banamin duratti islaamni biyya Itoophiyaa tana keessatti mamlakaa qabaachuu ture jechuudha. Mootummoota san keessaa jechuun mootummaan yookiin mamlakaan yeroo duraatiif kan gadhaabbatte jechuudha. Mamlakaatu Shawaa al-Islaamii yookiin mootummaa Shawaa al-Islaamii jedhamu ture jechuudha. Hijiraarraa jechuudha bara 284 akka lakkoofsa Awurooppaatti yoo ilaalle bara 896-97 jidduutti hundeeffamte jechuudha. Mamlakaa tanaas kan gadhaabe jechuudha nama gosa Qureeshii takka jechuudha guddii ibni Hishaam al-Makhzuumii nama ju'utu hundeessee jechuudha. Mamlakaan jechuudha Shawaa al-Islaamii tanjaamtuun jechuudha bara 400 ol jiraachuu turte jechuudha yookiin tan bara 400 jechuudha akkas jiraachuu turte jechuudha. Erga isiin qofteen booda jechuudha ammaas islaamummaan hin dhabamne waan ajaa'iba sanitti ta'urra eega isiin. Qoftee boodaas jechuudha eegas hin cabxee qoftee boodaas mamlakaa biraati dhufe mamlakaan saniis mamlakaa ifaat tanjaamtu jechuudha. Mamlakaan san bara 1250 irraa eegalee ilaa hanga bara 1402 turtee jechuudha. Gaafa sanitti jechuudha mamlakaa islaamaa yookiin mootummaa islaamaa torbaatu ture jechuudha. Garuu torbeentu jechuudha kaniin aan kitaaba irratti dubbise malee. Sanii olis jiraachuu mala jechuudha garuu kun waan inni dubbisiin dabarsu jira jechuudha. Mamlakaa torbeenirraa jechuudha ifaa dawaaroo hadiyyaa mamlakaa baalee mamlakoota hedduu ture jechuudha maqaa isaaniitis hunnooti. Mootummoota kana boodaas jechuudha eega isaan cabamoota jechuudha mootummaa akka jechuudha jimmaafaa harariifaatu dhufe jechuudha isaan boodaas. Mamlakaa jechuudha yookiin mootummaa torbeen as olitti ammaan tana dubbanne san jechuudha kan maqaa isaan isiniif dhiyeessee laaltan kana jechuudha guutumaan guutuutti
ጥርዙል እስላም ጆቹዳን በከሞቱር ተሄ ጆቹዳ ማለኒ አከርታን ኩን ዮኺን ሽሊን ጊንቲ ቆን እሽን አከርታን ቱን ተን ሞቱማ ኢፋት ቱር ተሄ ጆቹዳ ማምለካ ኢፋት ሽሊን ጊን እሽን አከርታን ኩን ተን ማምለካ ኢፋት ተሄ ጆቹዳ ዮሄዱ ሲኒፊ ሙለነስ ሄዱ ኢፋማ አቺ ተሄ ጆቹ ተን ኢፋት ተሄ ጆቹዳ እስላም ኒ ቀሮሚነ ጉዳ ከነ ቀባቹ ቱር ኤሰቲ ሳኑ ቢዩ ኢትዮጵያ ተን ኸይሰቲ ኦሶ ኮንስታንቲኒያ ዮኺን ኢስታንቡል ሂምባናሚን ዱረቲ ጆቹዳ ኸነን ሁንዲኑ ላላሚን ቺ ቀሮሚነ ኸና ሁንደ ፉደኒቲ ዶይሰኒ ቢይ ረቲ አዋለኒ ዶይሰን ጀቹ አካ ኢልሚ እስላማ ተከጆ ኸይዛቡ ቢ ኢትዮጵያ ኸና አከ ሂምባረኒ ጉዳን ጀቹዳ ማሊፍ ዲሮ ኮኑንዲኑ ተደብቢ መታ ኸኛቲ ጀቹዳ ሰኒፉጋ ሴናተኛ ጀለዴምኒ በሩን ድርቀማ ጀቹዳ ኢንሻአላህ ሰገዳ እቲ አንቱ ጀቹዳ መምለካሊን ኹን አከሚ ተከጫባን ጀቹ ጨቢንሰ ኢሳኒ ኾፊንሰ ኢሳኒ ኸን ወጅላሉ ተሃ ጀቹዳ ኢንሻአላህ ሃንገሰ ከንታ ብራቲ ወሊዱፍኑቲ ነገያና ቱራጀ ጀላተም ተው ተኺየቀ ቃሊ ቻይናል ኸናፎ ሪያሬታ ተን ሰብስክራይብ ኩዳ ጀጀቤሳ ወላ ጀጀቤሲኑ ኢንሻአላህ ሰከንታ ዱፍቱቲ ወላ ገራየቹ